Jackson Show. Hojjechuun gaariidha yaa lubbuu yoomumaa. Hojii madaalamaa jireenyi ilma namaa. Yoo hojjechuu baatte qabduu namummaa. Wallaaltu yaamamtaa qabaatu beekumaa. Wallaaltu yaamamtaa qabaatus beekumaa. Obboleedhaa Dhaabbume. Obboleessa kiyya maali? Umaa miti maallaqaa sirraa bu'e sanii sii fide. Maallaqaa narraa bu'e? Asumaanaa achitti liistiroo kophee hodhu jiru achitti arkee sanii sirraa bu'ee sii fide bar. Galatoomi. Umaa rakkoo hin qabu. Hoodho. Ha'aa rakkoo hin qabu. Ha'aa bar waanuma keetiin siif kenne malee. Alla mucaan numa gaariidha. Wayii jireenya akkana qaalee kanaan maallaqa narraa bu'e naa fide. San gubbaan narra dida yaa bu'a. Jiraachuun lubbuutu si dhaama. Way Rabbiin si muudin walabaan fuula namaa walabaan harka namaa. Hedduudhaatu jira uumaan ilma namaa. Fakkeenya baradhu. Saayimni keenya laal kaa kophee xaragu jiraata. Maali kopheen guyyaa namaa kana maaliif maali? Oo dalagaan akkanaa jirti miti dhugaa. Dalagaan qabu jiraattee ni jiraatee dalagaan qabdee yaa Guyyaa hojii jiru dalagaa guddoodhaan yeroo takka waan faayidaa guddoo takka jiru irraa Waa kana jaajaatu sirraa baamu. San barbaanna jettanii Har'a obboleeyyan kiyya isin cabsiniiti wanta dalagadhaa taa'aa tokko isinii Kophee dhiinamu. Arra isin maaliif dhuftan dalagaa dalagaa barbaachitanii Yaa hojii. ati maal barbaachita Waa biraan waasi waasi. kan nama biraatiin jaa malee kan waan kanaa barbaadanii rakkoo jiranii jira waan kana Jiruu ta'ee kan walii ta'a. Kanumarraa hoo waan akka jedhu baatan akka biraa homaa waan dirqaa beekanii. Waan kan malee. Hawaarramee ajaa'ibummaan na qabatee hoyi. Arma dhufanii deem jaanii fa dalagaa xiyyaamachuu eegalanii hoyi. Kanumarraa hoo isaan hoo isin naa isin jeemti wanni kan mammeeratanii fuu akkanatti waan biraa barbaadu jiraniiti. Yoo gartan hoo sana moo jaramoo. Meeshaan nama hin taane maali hojii manaa beekta. Injiinara bilaashii meeshaan adda deema injiinara magaalaa kana maa jajjaaraa bara. Dubbaan qabdu malee. Ati moo Yaaqa. bu'ee injiinara taate yaa obboleessa maa akkanatti walii gadi bu'uu qabda magaalaa kana keessa dhaaba hojii takka hin qabda. Siin geeta kaayee dalagachuu beekta. Simirtoo hojii suni beekta. Simirtoo jiru kana barjifta kan magaalaa kana telechaa ta'e waan qabadhe simirtoo kan baadiyyaa ni beeku. Baadiyyaa Oromoo jira malee simirtoo jira. Ootoo ani takka bahee dalagaan dhabne har'a yoodhaa fi ati hojii jira yoodhaa fi har'a dalagaa dhabne. Ganaa hunda jalatti deemu beekadhu. Takka dalagaan Awoo lafaa qabaa jaa ani qopheeffadhee waa jira miti. Hojiifuma yaanee laala hoo kan qabnu rabbi naa milkeesse. Kana keessa waan qabnu kan hojii baadiyyaa kana hojii. Hello, Saifi. Mana saniin talbiisuu barbaadaati. Nama mana tolchu naa erga. Ijoollee mana talbiiftu kan beektan. Ijoolleen hin jirtu. Guyyuu guyyuu maaliif ala mana ture ittisaa ooluun dhiisii yoo kalaas naa barbaadde taanaa erguun baddi. Maali naan nama filachuun beekna na seete. Dhiisi kalaas naan ergin. Kota kota. Maal Edooro? Nagayaafi? Nagaa. Fayyaafi? Fayyaa. Nagaa? Nagaa. Nageessaa? Nagaa haji. Eessaa yaatan? Hogga manumaas deemu jira. Maali? Bakka dalagaa takka dhaheen inni ayyaa'u jira. Hafalli ni yaatan? Maal dalagaan ta'e? Hojii mana talbiisuu fi mana jaaruu fi mana bakka waawwatan. Mana talbiisuu ni beektanii? Mana talbiisuu ni beektanii? Sinumaa moo nama jara faarraa hundi beektu? Barka ma jara faa isin harkaa garraan inni si yaamee wayi. Kottaa nu yaasaati. Mana si tolchinu qabda? Mana gurbaa tokkotti dawwaleetiin. Guyyuu bal'amuu dura dheeree isaa wallee rabbiin anumaaf isin fidee wayi. Mana tokkoon talbiisuu barbaada beektaa? Laallattanii ka. Manaas talbiisuu beekna. Isinillee waa isin beeku beektaa? Hujuma ta'isanii ka hujuma ta'isaniin dura argeetiin ka. Kottaa nu yaasaa ammoo manaa isin garsiisa. Akkam jeetiin bilbila isaa irraa fudhadha. Akkamittiin harkadha dhiiroo. Kophee tana fuudheetiin dhaqee. Kophee tana fuudheetiin dhaqee hodhisiif akka nama hodhisiifatuu ta'eetiin bilbila isaa irraa fudhadhee qoyyee hundaa. Yoomiyaayyuu feeta tattaatuma olti kontaraatumaan naa wayyaa manni kana ol seenaa kaamee hunda duubaaf dilee meera dhalaalaa. Ilaallaa dhiiroo rakkoon qabu. Ayyee. Ayya laalaa deemaa mee. Mana laallattanii nu kottaa gattaamee wal mareenne gatii manaatiif. Ayyee ayyee. Rakkoon qabu. Yeroo kan yeroon illee yeroo ta'anii misira atuma nutti taatee mee qottee. Gatteenyeetuma gatii wal gaafannee bar. Gatteessanii Manni lakki. Isin ijoolluma harma keessa dalagattu maqaallee waa waliin gaafanne maqaa keessaniif wal barreekka. Nuti warumaasiiti. Ani maqaa kiyya yoo rabbii keenya biraan taate odaa naan jaan odaa. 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 Odaan gaariidha. Anis guutuu naan jaana yeroo. Anillee atis guutuudha. Anis haaji naan jaani. Kaa isin ijoolluma harmaa taanaan kaa kunoo dalagaa kaa bar wallee rabbiin anumaaf isin fideewi. Sunumaa rakkoon qabdu. Gatuma ol ta'uudha malee tana guyyaa lama goona tana ifanaa ufinnaa'u. Akara suniitti. Guyyaa lama yoo narraa gootan nagayumaa kaaboo mana ka duubaa fidin laallattanii gatii duba akkamitti daleeddan isin manneen amman takkaa kan magaalaa tana keessa daleeddan. Ittiin kontiraataa deebi'ee. Kontiraata. Amma ni ilaale beektaa illa barandaa fi waa hundaa miree kaa illa kornii takti hinaami. Itti hiitan barandaa kanaas akkana akkatti hiitaniiti mukaas kaniin as bitee jira. Akkanatti dhooy tallaa barandaa kanaas akkanatti illaa waan ni kana ni hiitan laa waan ni kana dhagaa akkana neeytaniiti akka manni hin deemnetti Guura. buura kanaas Guuraas baqeessine. bakka eeysitanii kana dhagaa akkana keessa laal manni bar bakkuma tanaa hamtuudha namni duroo yoo tolchuu baatan bakka tana naa jarjara laa bakka barandaa tana. Ayyee ayyee rakkoon qabu bakka meeqa biraa kafaltanii beektaa? Nutis akka laal akka haroon hin goggogne akka raachiin duune jaanii beekte nuti si miidhuullee hin barbaanne 60,000 biraa kafalta. Allah abooni qaaleessita kaa elma biyya. Sunuu si ta'ichaa kaa dhiiroo si ta'ichaa barti ilaalleeti. Lakki ni qaaleessitan kaa ijoollee tiyya manni bar waa guddaa akkasiitii maqaa. Hawaasa yeroo amma yeroo nu deemu jira bakka kanatti wanni godhu otoo hin taane mee ji'atii taa'e mee yaada keenya ilaalla. 60 jettanii walakkaa fudhadhaa inni isiniin jaa 30 fudhadha. A'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim. 30 maali? Maaf shaytaana firaan haadha. Lakki yeroo Dalagumaa bar walumaaf gallaa yoo isiniin taane firaa yaatanii. 30 noolii biyya teenyaa hun hangee sa'aatii yeroo kam taate? Biitti teenya harma manaan hin jettu. Jechuun kaa iddoo dhalootaatu na geessitu kaa. 30 jetta amma jarabaan kun meeqa amma? Waqta tana keessatti. Eeqa meeqa meeqa. Majarafaa firaa dhiisiiti. Majarafaa manneen meeqaan tolchita amata meeqa bineensin dhumu kuni. Lakki kaa yeroo kaa Amma gatuma teenya haasoo hin laalla waan biraa firaa dhiisi majarafaa waan tana agarsiisuu osoo hin ta'in. Amma ati yeroo 60 60 kami? Yeroo gaamii hundi. Bakkuma jettan san hin je'inaati. Gatii dhugaa san naan ja'a bar. Adii yeroo maal jenna mudhii rukuttee soddombiseetti mee nuti maal dubbannaa godha. Isin amma gatuma taraa duraa jettan sunuma gad jajjabeeffachaa oolinaati. Yoo dalagachuu barbaaddan mana kana. Anis gatii oliin siqa isinis gad siqa. Akka wal hin dhabne yoo dalagaa barbaaddan. Haya. Asin deebi'i. Mee kophee kana naa hojii. Maa itti obbane. Kophee naa asirraa jedhee. Ee kopheen kun ni cite naa hojii. Ayyee ammaan si hodhaan rakkoo hin qabu. Sanallee ittiin deebiksee boodaa ittiin deebi'aa fi. Hojii. Ni cite illee buqqee. Nurraa buqqee. Rakkoo hin qabu maal. Haaji na dhageessaami. Niin dhagaa. Ani manneen ani tolchu na haarayaa miti. Magaalaa tana manni magaalaa tanaa irra guddaa kan harkisi jaare. Qarshii kuma maxarashaan siin jaa 50,000 ni baafta. 50. Anis 40tti noo siqa duraan 30 jeemi. 40 fudhadhaa yoo dalagachuu barbaadan kunoo manni. Haa nu baasi gurbaa. Adeera ogeeyyiin guutuudha itti amadhu. Itti amadhu. Itti amadhu bira. Nageetti yaa Aboo ijoolleen wallee tana rabbiin anumaaf fideewi 50,000 ifana keessatti waa takkaa waan bitu ijoollee tana ayya kan gurbaan kaaluu duraan akkasin naan jabu rabbiin anumaaf fidee 50,000 maaliin wooyi haa furattu ijoolleen. Aboo koo taame as teechaa kottaa dalagataa. Maali deer? Manuma narraa toochaati. 50,000 isinii baantan. Tokkoo ganama kanaan jabaan na garagalchee nama naaf fidee kun jeeni. Manuma sirri narraa toolchaa ol seenaa dalagadhaa. 50,000 keessan. Waan jettan sun ni harkadha. Ayyee ni dalaganna. Rakkoon. Injineerri eenyu isin lameen kana keessa? Yoo dubbatu hamaaf ta'u jette. Isa kunoo kanuma cinaa taa'u kana. Injineerri isa? Yaa kana maan maallaqa isinitti kannu kan dubbattu maaf cal jette? Lakii bar abbaan if hin faarsu yoo abbaan if hime hin toltu jeetiin. Firraa use. Injiinara ka kan karaa beekumsaatirraa yoo shakkii nurraa qabaate. Kunoo fooqii alii kanaa'u magaalaa tana keessa guddoo ejjitu tana. Kanaa'u bar anumaa jaare. Fooqii guddoo alii tana moo? Tanaa'u naa jaare. Fooqii tana fooqii samii keessaa tana eega jaarti mana xiqqaa kiyya kana waa wallaaltan kaa hooyi. Ati tana shakkii irraa bahi. Amma mee ka waanumatti walii galle. Ana injineer jettee silaa ifimuu qabdaa bar cal jechuun qabdu dargii booda akkumaa if faarsa. Bilbila ni qabdaa? Bilbileette. Ee ni qabdaa. Niin dawwaladhaa fi dhibee nama takkatti hin dawwaladha. Iyya. Ee. Ati lakkoofsi mootii barreeffata. Fidi naaf barreeffata. Ayyee ayyee. Jajjalatti hin jiraa fi jira. Ee dalagadhaa. Nama tokko sitti dafee sitti hin deebi'a kophee tanaaf naan jee. Naan jee biraa deeme saniif teetanaan tii dura buusa jee bakka nama karaa deemu jiru fakkaata. Rakkoon qabu galatoomi. Rakkoon qabu maal wallaahi. Hojjetee galatoomi abbalee. Meeqatti meeqan sifan? Qarshii rakkoon qabu bakka waanuma ati beektan maal kophee takkaa miti. Meeqan sifan dubbadhu haa. Haa maatii qarshii takkaa fi lama qabdu rakkoon qabu sun. Ayyee bakka hoodha. Callaan qabu haa duba. Haa fudhadhu bakka rakkoon qabaa. Ayyee yeroo biraa yoo na bira deebite. Maa fudhadhu. Ayyee fidadhu kophee biraas yoo qabaatte. Ayyee rakkoon qabu galatoomi. Ayyee mara rakkoon qabu deema qaba. Ifimuu baatte namni akkamii sii beeku? Rakkoon qabu. Odumaan jala deemee himuutiin mataan na garagalee gubbaan wallee ni qaanfataa ifumaa ni muka beekumtii qabu tan. Yoo inni ifimuu baate namni akkamii beeka? Manneen meeqaantam kan nama meeqaantam injineera itti dhabanii taa'anii jira magaalaa tana. Ani beekumsa akkanaatiin qabaa jee namni yoo ifimuu baate namni hin beeku jechuudha. Beekumsi isaa kun hin guddatu. Haaji. Ifimuu qaba. Haaji na dhageenya. Amma dubbii guddisuun hin barbaachisu. Amma itti eegallee hojii tana ammaa'u dhooynee yaana. Mee ammaa'u warra wal qixa tokko ni dhooyna. Mee maallaqa mee fidi amma maallaqa mee nu kanni waan ka deemtuun. Eegaa 50,000 isiniifiin kanna. Isiniifiin kanna isin dalaguma tana narraa bareecha. Yaa ijoolleeti. Haya mee amma beektaa waan takka takka baa beektaa miti. Niin beeka. Gandaafis achi erguu barbaanna beektaa. Eegaa maallaqa yoo deemtee miti maali? Amma maallaqa haa. Cinaa isiniifiin kanna. Hanga kaan hoggaa mana fixxan. Isiniifiin kanna hanga kaan 50,000 keessan kaashii. Maal rakkoo qaban nu naman tun? Lakki amma osoo hin ta'in amma cinaa isiniifiin kanna. Hoggaan dalagaa ta'e arge. Isinin agarreeme ammaan dura. Eegaa namni illaa oolmaa mana keetiin isinti nagu jira. Walakkaa isiniifiin kanna akkam jettan? Ati yeroo shaggii dhiisi. Wanni jechaan quubii takka seennee jirra beekta. Quubii san firaa baafnaati. Maallaqa akka waan harkaa qabdu nu kanne waan taan akaawuntii irra nu naqi. Inni deemee meeshaas nuu fidee akkasitti dhufuma akaawuntii itti irra naqi maallaqa amma harka keessatti kanni. Haa waan magaalaa keessatti nurraa bubbaatee dhufu akkam taatee jira. Fidi mee. Jimaa fi waan tanaas ni qabaatanii mi ijaaraa fi hunda. Isiniifin fide anaa isinii fide sun anaa isinii fide guyyaa duraatii. Lakki sigaaran du'inu. Sigaaran illee du'inu. Sigaaran du'inu baqa jimaa malee waan biraa takkan tu'inu. Ijoollee nama. Qabsoon aanaa Cinaaksan gama Oromiyaatti deebi'uu kan jalqabe bara 1988tti. Warroottan qabsoo tana galmaan gahan keessaa kanneen akka Obbo Mahammad Abdukariimii fi Obbo Abdullaa Hassan, Obbo Fu'aad Jaasoo fi kan akka Obbo Mul'is Abbaa Gadaa, Obbo Badhaasoo Mixee fa'aadha. Eenyummaa uummata kanaa kabachiisuu keessatti qabsoo hadhooftuu hanga aarsaa lubbuuttillee kan kafalan hedduudha. Hoggantoonni mootummaa sadarkaa araddaatii jalqabee haga naannootti jiranii fi manguddoonni biyyaa dargaggoonnii fi shamarran qabsoo uummata aanaa kanaa keessatti ga'ee yoomuu hin dagatamne bahaniiru. Nama nagayaatii yookaan isin akkas taanaan. Oo uummanni gadi harmumaa na garagalchaati akaawuntii baantanii isiniifin irra naqa. Mana kanaan narraa ture. Amma taat wayi ammaan eegalee dhiisee beekta. Cirrachilleen asi kunoo waan ni ta'e narraa. Kunoo cirrachinis maallaqa waan inni harkaa qabu cinaa siifiin kanna. Kaanis akaawuntii ta'e siifiin irra naqa ammaa'u. Ayyee mee. Lakkaa himee. Maallaqa. Oo akaawuntii irra naqee amma. Allakkaayetiin fidee beekta. Lakkaa himee. Oo harkarra baasii amma suuqa. Fidi waa barra. Jechuun achumaa seetu jirta. Guutuudha oon. Guutuudha. Kunoo. Kunis guutuudha. Egaa mamini. Eegaa digdamii meeqa? 25. 25 guutuudha. 25 kaanii taate marra naqime. Irratti hin naqame waan inni. Neetemi akaawuntii. Kunoo akaawuntii. Kunoo. Ammaan seerra naqa. Seentee. Kunoo. Seente rakkoon qabu. Iddoowwan hawwata turiizimii baay'eetu Cinaaksan keessatti argama. Fakkeenyaaf kanneen akka masgiida darbii dhagaa kan umrii waggaa 800 ol qabuu fi iddoowwan hawwata turiizimii hambaawwan seenaa holqa goda gureesii fi kan kana fakkaatan kan keessatti argamanidha. Manuma kana gaa. Mana kana. Kan manaa nurra dhiisu kaa. Kan manaa. Hoggaa. Waaniin antee nan beektu. Atummaan akkanatti harkaan deemnaan. Margi Dalagaan deetis daranuma Bar duraanii uummata tattaa'ee dhuma bakka itti tattaa'aa oolu tokko. Yaa Rabbi si Sijjaaru. Ati bartuu. Sijjaaru. Bal'aa halkan saamee kanaa ta'an. Bartuu harkaan deemtaa. Dalaguma dhukkeen irraa raaqaa saamanoo seeneetiin waan takka takkaan akkana karaarraa isin dura mee isaati. Dhukkee irraa kaafamee ni tolchinaa. Satanaa siggaaran duuni beektanii maallaqa keenya bara. Lakki kaa. Namammaa waa irraa fuutu afaan yoo akkasitti tottolfatte malee namni kaa akkasii hin amanu bara. Nurraa dhiisoo wanti jala dararameeti bakka wanti siggaara bakka meeqatti kan dhorkiteeti teeti yoo dhuguu baatte inni dhugaa bara. Lakki naa sii bita rakkoon qabu dhiise. Awwa rakkoo bisaa biraa gabbaata maallaqa kanaa kayoon isaa umaree dhugu bara. Lakki maraa kaa. Ati hojumaan ani irra kaa'e dalaguu malee bara. Hojii Injineerri naami. Injiinarri ati kaayee wanti sun maal waasirraa irra bara ammas itti naaseen daddeessu. Lakki sigaaraa ni fee gosa ati feete dhugda ati dhiisi amma. Rakkoon qabu. Taate amma. Amma kaan jeeqa. Amma kaatan akka akkuma namni nu beekuuf furanne meeshaalee hafte kaa huccuu dalagaatii fi wanni hidhaan wal fuudha sigaaraa siifin as bitaati. Inturinga. Turu. Inturinga jimallee fidan ganama akka tasaatti dhufne. Waa hunda ni fidaa. Ayidiim. Maa rakkoon qabu. Ayidiim. San wallaahi nama miskiinaa dheengadda maallaqa kee kabadee ture akkanaan naafanne bilbila isaarraa fudhadhee kopheetti geessee turan fudhadhee dabaluuf jira. Samaaluma namni yeroo tana namarra dabalan dalagatti hin jira. Oo bilbilli kun aarii waan beekne garuu eenyu laata? Jalaan kasumoo dalagaadhaan mootiin dhiisa. Hello. Obboleessa kiyya nagayaami. Nagee wallaahi eenyu garuu silkiin tun aarii as hin beekne wallaahi. Ana tariifin tana bilbila kophee si biratti hodhattee deemte bilbila sirraa dawwaladheen hin turre. Reefu miti yoo sanii kophee jarjara jirti jee kophee takka si hodhee kuta miila takka sanii. Illee irraa dawwalatte garuu si beeka eeyyammaa. Ayyee na beektee eegee na beekte bakka anis bara kan maddas na jetteetiin bilbila yeroo san geelee xiyyaafin dawwalee ture bakka sii deebisee ilmaan tana. Obboleettii dhugaa bakka as beekaa hin jira garuu kophee tan biraa tan hodhuu jira bilbila saniif qabatte yoo kopheen tan biraa tan hodhuu jiraattes fiti maa rakkoon qabu hin jira achumatti na fiti. Lakki an kopheef sirratti hin dawwalle kaabaleessa kiyya maati akkan maddas na jettee si jiru jiraan dhageessuu isaati maal taate hoo? Ayyee maa rakkoon qabu kaa egaa bakka saniif taate rakkoon qabu ayyee. Ayyee rakkoon qabu ayyaa ayyee. Anaa sii dawwala naan jee ayyee mucaan naa dawwala bakka mucaan nama gaariidha barnii nagaree anaa sii dawwala naan jee anaa dawwalaa dhiissi bakka. Awoo miciyyoon sakka maet. Miciyyoon illee saa nama bareetti. Yaa anee kana. Anaa dalagaa sana keessa jiru. Kaa kunoo kophee anaa hodhee jiraachuu jiru. Ani ganaa warra keenya rakkoo sanarraa jijjiiree jireenya jala biraa jijjiiree ofitti jira. Ganaa isin anaa maas walla qalbii tiyya na booyyuu deemtu malee waa dhugaan soon garuu jaalaltii isin ani jechuun kaa tasna jettee jirti. Garuu ani waan beekne wallaahi tana. Ani immoo isii dhiisii kan naannoo abbaa lama qabdu kan na jaalattu waan sa'u dhiisi mee jaalattu wallee fala goytaatiin saa. Ana kana wallee rabbiin cittoo barmila kan na darbuu deema. Mee nama laalla. Nu lamaanii asii waliin rakkannaa miti. Innummaan haa rakkatu malee bakka kanatti. Nu lamaan xabshiin nu fixuu irra aartitti isa hidhanii alanfatanii malee ani humaa silkii tanaaf akkanan agarre dhagaan irraa baasaa kana bilbilaniitu hawwanni hin jenne dhagaa irraa baaseetu itti dhiisaa dhiise anaa isa beeka isa achitti haa alanfatanii kan dalagaan beekne baadiyyaadhaa dhufee armaa.